dubbachuu heenan hin sobdi malee jechuudha. Akka Eric irra deebi'ee lammataa kadhatu barbaaddeetu mi'eessiti malee isa Eric jaalatu caalaatti dhoskaatti jaalatti heenan Eric jechuudha. Isa Eric mul'isee dubbatee dhugaatti mul'isee jaalatu caalaatti heenan inni shan dhoskitee Eric dhoskaatti jaalattu in caalachuudha. በጣም ይበልጣል። በጣም ማለት ነው። በጣም ታፈቅራለች። ነገረበት ደስታው ሲሄዳል ያ እያንዳንዱ ነገር እናጣራና ነው። እሺ ስለዚህ የሆነ ነገር እናደርጋለን ከዛም በኋላ ስለዚህ ተነሱ ማለት ነው። ግን ደግሞ በዚህ አጋጣሚ እሱ ምን እንደሆነ ምን ማለንም አቢብቲ እሱ ዝም ብሎ እንደማይሄድ ከናንተ ከኔ በላይ እናንተ ታውቃላችሁ በደም ይሄው አያችሁ kanaan dura jechuudha heenani viidiyoo irratti ilaaltanii yoo turtaniitu ta'e maal jettee kana caalaatti dhimmi kee ananan ilaallatu waan sitti dhufu hundumaa itti gaafatamummaa isaa fudhatee kan jiraatu si'i an jaalallee kellee ta'uu hin danda'u waan kana caalaatti rakkoo kana caalaatti sirra ga'u ani kana caalaatti gaafatummaa sin qabu yoo sirra ga'ee sani keessaan qabu jettee turte jechuudha. Yeloo jaalala isaa sirkaan fudhu ansi wajjiniin ta'uun barbaadu jaalallee kee ta'uudhaa hin danda'u yeroo jettee sana jechuudha. Har'a garuu biraankiidhaaf isa isaan dhoskanii silkii cufanii dhufaniyyuu waan isheen taate argitaniitu jechuudha. Biyya maxabbatte hayyeen ofumaa dhoskita malee isaanoo biraankiidhaan akkati jaalattu si baasinayyuu. Isheen duutee kaatee dhoskite jechuudha. Akkasa jaalattu isheen duutee kaatee dhoskiti dhoskaatti kan isheen Eric jaalachaa jirtu. Isaan immoo biraankiidhaan qabanii numa mul'isu jechuudha. Laalaama yeroo baay'ee heenan akka Eric jaalattu dhoskaatti malee mul'inatti baastee dubbattee hin beektu jechuudha. Erictu akka ishee jaalatu dhibbatti mul'inatti ifaaf bilisa baasee dubbata malee heenan hin dhoskiti. Garuu immoo biraanki yeroo irratti hojjetan immoo akka isheen akka heenan Ericin akka lubbuu ishee caalaatti jaalatu akka isa amantu akka inni nama gaarii ta'e in dubbatti jechuudha. Dirqamadha wanti godhamu jiru. Ishee miti anaa maaltu na dhibe beektu. Ana maaltu na dhibe hojii Joosii fi hojii Eendii isaan dhugaa waaqa diraamaa wayii hojjetu jechuudha. Yeroo baay'ee biraanki fakkeessanii simmeetii isheen Erikiif qabdu yeroo baay'ee mul'isan jechuudha. Har'a immoo keessuma darbee surumtu taa'u. Waan jiru himsiisan jechuudha. Eendii fi Joosiin kana dura ati jaalala keessirraan fudhadhutte waan baay'ee waan jetteeniif turteef ilma dhiiraatiin akkasiin jedhamu. Isa aareetuyyuu ka'ee gara biyya isaa deemee ta'uu danda'a naan hin deemutti akkamitti hin deemettu amma ga'ee otoo cabnuun hin jedhin deemuu hin danda'u dammoo laala akka inni gara biyya sanaatti hin deebine dhibbatti amanteetti isinii galee hin deebi'u tasumayyuu gara sanatti deebi'uu hin danda'us hin deebi'usi. Garuu immoo rakkoo wayiitti irra ga'eetti laala hammanni silkii meeqa daawwalte seetanii silkii meeqa daawwalte silkiinni kaasuu dinnaa safamtee jechuudha. Baay'ee cinqamtee mana keessa oliin gadee fiiddee dhadheetu wanti itti malakkannaa itti ilaala poolis xaabaatti deemnee malakkatuudhaa qabna. Rakkoon tokko yoo irra ga'e isin qalladaa jirtu ani garuu baay'ee aaraan jira. Rakkoon tokko yoo irra ga'e maal jettuu isineetti. Hayyeena. Indi nama akkatti jaalattu. Nama akkatti waa'een isaa si cinqu. Nama akkatti waa'een isaa si dhimmisiisu. Si cannaqee boqonnaa si dhoowwu ati sin jaaladhu natti jettu maalime. Amma too Eric ka'ee gara biyya sana hin deebi'attee jedhee jechuudha. Eenan hin deebistu kana beektu miti isin. Dhugaa waaqayyooti hin deebistu jechuudha. Garuu hin mul'istu malee heenan Ericin baay'ee jaalatti baay'ee. Akkatti isheen kaateetti maramte argitaniittu. Kaateetti itti maramte nagaa keetii yoo xiqqaa qabatte ilaalte sasaanii biraanki godhaniyyuu hin amanne isinii galee. Biraanki dhuma isaan godhaniyyuu hin amanne isheen. Akkatti isheen itti xaxamtee lallaalte argitaniittu. So namni tokko
lapheesaa keessaa nama sana hin qabu taanaan gara fuulduraatti illee kan isaa godhachuun barbaadu taanaan jaalalli wayii onneesaarra nama sanaatiif hin jiru taanaani nama safasafu amma kanaa jechuudha. Kalli walli maaltu naga isheedha sii galee jechuun ilaala ammatuma ta'eeyyuu Erikii yoo xinnaate baazawee naannoo ji'a 5 deemuuf ta'a amma biyya as keessa dhufee galee ji'a 5 garaa fura akkas minaamini Itoophiyaa keessa bareera jechuudha. Maaliif deemaadhuma oolu hojii biraa waan hojjetanii miti viidiyoodhuma hojjetanii waliin gadee deemaa oolu waan ta'eef Itoophiyaa baay'ee isaa karaa isheen babbaatu bareera jechuudha. Afaan Oromooyyuu baraa jira jechuudha kan biraa mitinna. Erik amma sanatti as keessatti waan badu minaamin ta'uu miti sinii galee utuma ta'eeyyuu heenan otoo jireenya isaa keessaa baateetti onnee ishiirraa jaalala dhugaan qabduuf ta'e amma kana waa'een Erik isheen cannaqu jechuudha. Isheen dhiphisu sirumayyuu jechuudha. Inna jaalala dhugaadha kan isheen jaalattu garuu dhoskiti sinii galee akka kana caalaatti akkuma amma kana caalaatti sossobamtee akka gara tokkotti dhufan barbaaddi ilaala. Durbi tokko dhiira tokkotti yoo gatiidhuma ishee qaalii gooteedha kan inni bareedu soo garuu heenan ji'oota baay'ee ilaalteetti Erik illee sossobaniirullee miira isheen qabdullee karaa baay'ee yeroo baay'ee miira heenuun qabduuf Erik karaa baay'ee adda baafataniiru jechuudha. Ammallee heenan akkuma inni duukaa deemee jala deemee sossobuu barbaaddi malee Erik otoo dubartii biraa wajjiniin ta'e har'a heenan nagaan taatu sinii galee utuma inni dubartii biraayyuun fida ta'e yookiin immoo otoo gara biyya isaatti deebi'aa ta'e nagaan taatu heenan sinii galee miira isheen qabdurraayyuu hin argama waan ta'eef jechuudha. Gidduu kana immoo dhufaatiin turree baay'ee gimmaashi isaanii nu dhukkubeedhani gimmaashi isaanii immoo hojii isaa mataa keenyaatti gorreedhani anillee har'an dhufee faamilii kiyyaa akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessanii an nagaadha galata waaqayyoo isinillee baga nagaa keessan taatanii warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhanutti dabalamaa bannaataachuu viidiyoon kun asiqaan jiru waan ta'eef please like naa godhaa dhugaa waaqa like naa godhaati subscribe naa godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha olomoo koo gatiittiin kaffalta waan ta'eef subscribe naa godhaati akkanii nama bira ga'unaaf godhaa YouTube kiyyaa isiniin jedha. Sinin jaaladha sinin kabaja viidiyoo biraadhaan amma deebinee dhufnutti nagaan naa bula harkaan gaarii isiniif haa ta'uu sinin jedha qimamochee badee dhufuu kootiif immoo soorii dhiifama naa godhaa hin badu kana caalaatti ni dhufa jechuudha. Dhufee big jedha jechuudha ni mul'adha akkasumallee yaada mataa kootiin yeroo tokko ni dhufaanii gorsa tokko sinii qabadhee ni dhufa jechuudha. Sin immoo subscribe godhaa na eegaa.